Lubbuyyee an siif maali? An siif jiruuf jireenya keeti. Abbaa mana keetii kan fuula duraati. Walumaa galattu furtuu jireenya keetiiti. Dhugaa keetii? Yoomiin si sobee beeka? Waadaa naa seenuu ni dandeessaa? Maal? Kana dhiistee nama biraan jaaladhe. Hayi ati nan amantu jechuudha? Akkas jechuu barbaadeetii miti. Maali duboo? Waadaa naa seenuu ni dandeessu jechuudha? Lakkii siifin seenaa. Maali natti himi haa? Akkana malee dhalaa biraan jaaladhe. Ansii garaan to'onneen dhammaate. Ansii maaliin karre dhiira na boojite. Qalbiin si hamuute osoo xiyya taate silaa xiyya taate. Nafaaniin harkaa ijaan jaaladhe yaada garaa kiyyaa himuuf sodaadhe karraa dadhabeetiin firraa dubbadhe. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya diraamaa anu guutuusaa xiqqoo nu obsaa hanga guyyaa takkaa fi lamaa nu obsaadha. Diraamaa anu guutuusaa warreen argachuu barbaaddan Subscribe, like, share godhaa qophaa'aatii nu eegaa. San malees warri dandeettii diraamaa qabdan hundi keessanuu lakkoofsa bilbilaa asirra isin keenya kanaan nu dawwala. Warreen harara keessa jirtan diraamaa isin hojii dalaguudhaaf qophiidha. Warreen dandeettii diraamaa ni qabnaa jettan lakkoofsa irratti nu dawwala. San malees yuutuubni kun kana haariya subscribe subscribe godhaa isin hundi keessan warreen viidiyoo ilaaltan hundi keessanuu hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nageetti.